Sila maal qocaataa jirta? Mee ol qabi. Ummata buqqee distii kanatti osoo haasa'u distii boqqolloo ibiddara kaayetiin akkana gubate kun odoo isaanii waliin as taa'ee iyyu. Akkana kun. Ummata buqqeen buqqeeti jenne akka Faatee mana keenya guddanii shiboo bara. fi qixxaa. Wallaahi buqqeen kiyya keessis akkana Amma gubate. wadditee jechuudha aree lubbu mee akkana qabi. Mee akkana qabi wadditee. Mee akkana qabi. Mee akkana qabi. Waddii miti bar asheeta bishaanitti affeelee bishaanitti affeelee jechuudha. Bishaan fixatee gubate odoo ani isaan as taa'eetiin isaanii walitti iyyu. Jaarsattiin tun illee mataa na nyaata. Ayyi rabbi kiyyoo. Ati dubartii miti gubatu haa gubatu yoo inni bishaan fixate hafuurri sitti hin beeksisu akka waan gubaa gubaa hafuurri sitti hin beeksisu. Walla balbala kushiinaa gadi cufe beektaa? Saba Haati iyyuu hin sila beekaa bar. dubartiin maan sababa ma waan jettu laalame normaalii wanni tokko yoo gubachuu ka'e No sa'aatii sa'aatii iyyuu hin beeka malee waan tokko yoo ibiddara kaa'e sa'aatii iyyuu hin beeka. Usuma shakku as taa'ee koomentii dabarfadhe. Shakkiin qalbii na keessuma jirti bar. As taa'ee koomentii rakkoo dabarfadhe. qabda lubbu. Kan jedhu ani. You're welcome. Dubaay namni haaraa meeqaan dhufaa jira? Fuula guura sila kan yeroo inni jennu. Eh? Jaarsa kee fidu. Wallahi mucattii wayiitii waliin rakkadhe. Yoo durba taatellee haa dhuftu haadha faate rabbi sodaadha dheeran fidina bannaates fidanii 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 booddee lafaa ijoolleen karaa gubbaa teettee kuma oduu eegalte akka daa'imaatitti. Hooleeyyiin tunniin haa hootu jedhaki deemteetiin qansira arabaa baadii afwannoo keessa daaraa haa xoofteen daladdu. Ara bannaates dhiisi. Wallahi bitaa nuti gaafa Itoophiyaa irraa gaafa Kuweetiin naqu birrii 3000 Itoophiyaatiin 3000 Itoophiyaatiin Kuweetiin nu Kuweetiin naqi 3000 Itoophiyaatiin biyyee nyaanne jechuudha. Namitti muka kanarraa cufattee ho'ina gubee guyyaa ho'a keessa oola halkan ho'a keessa bulaa. Rifeensi kiyya kun amma yoo ol mulqate iskiriinshoot godhatanii malee asin na cite. Argitanii ilaala argitanii naa bahuti de rifeensi bara sanarraa dhumate. Malaa ta'ee jechuudha. Ho'a keessatti hanga afaan baradhuuf jedhee waggaa takka. Isinii galee Dubaay dhaqee guyyaa takka gaarii harree ari'ee gaarii fardaa ari'eetiin jedhe shufirinnaan Dubaay dhaqe kaampaanii hojjette jedhee dallaalli fide. Gowwaa jechuudha. Baasaboora kana baafatee immigireeshinii dhaqe waraqaa adii ammoo dhayanii achitti kennamu kamaal akka jedhu hin beeku waraqaa adii dhayamee achi gad dhufe kasi qadu jedhee kasi baasu jedhee hin beeku. Dubaay deemaa jira. Salaam alaikum. Abbaa abbaa ebalu ilmi kan kee deemeemi. Dubaay deeme ilmi koo jedha abbaan isaallee. Ka ilmi Dubaay deeme jedhee naman dubbisu abbaan illee. Inni ammoo kaampaanii hojjetta jedhanii fidanii waa takka gad jedhee hojjeta waan biraa hojjechuu na re'ee hojjeta. Hay shufeeraan dhufee moo shufeerinnaan dhufee re'ee hojjeta moo hin du'e ka. Yaa abu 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 maraataa. Ka si fideef atillee jechuudha abu maraataa argite akka jibee si fideef kaatee si fidellee gaafa achi akkasi kaatee dhuftu sani seerri biyya ambaatiif seerri biyya kan keetii garagara. Seerri shaashamanneetiif seerri finfinneetu garagara. Akkaataan itti jireenyaa jechuudha. Ati yoo sammuu akkamii baadhattee jette ka Itoophiyaa keessa makiinaa oofteen Dubaay makiinaa oofuudhaaf ispaaltii san fakkaatu sanirra haawee san fakkaatu sanirra makiinaa oofuuf dhufte. Makiinaa sana yookaan guyyaa lama oofeera bara. Guyyaa takka wayii waa marii qabate guyyaa lammaffaa raddaatiin. Guyyaan sadaffaa gati biyyaa bahe. Faatee bannaates Makiinaa jennaan inni mucaa takka fe'ee jechuun abjuun reefu amma irra baawuttaalee kanaaf ka'e. Makiinaa na jala oftee gidaaratti buuftee maaliin abjuun beektan hiitee mana hiiki. Amma irri baasaa hanga hun ka'e yaani hin geenne beekta osoo rafu mucaa takka fe'ee deemanii makiinaa ooftee giddaa mana kana jalaa buufte. Akka hoolaa kimbiliti. Achumaan rifadhee. Arafaa ta'e abjuun mannaati maati kan jetti silleen. Dhiirri arsii abjuudhaan okee. Dhiirri arsii illee gaafa achi inshaalla daabboodhaaf garaatti tolchite jetti. Wallaahi billaahi baaldii guddaa kana jala keettee hirmatta sila daabboo irraa nafu wallaahi. Baaldii guddaa kana jala keettee akka barbaadde ajajatta. Ati garama isaatiif daabboo isaatti tolchi qulqullina kan kee eeggadhu. Dhiirri arsii jechuun lubbuu jedhiin ati laa lubbuu gara barbaadde cinqaan fedhu. Argitee balaa kanan fedhu lubbuu gara barbaadde deemu. Giseen ni gabba illee wayyee lubbuu koo fiqir. Bakka waada danfisiitti kenni fuulma kana keessa taa'i. Uffatuma kana mana keessatti jala jennaan. Mee lubbuu gad taa'i dabbaa kana kana goggodhini amma achuma jiraanuu ati akka goggodhattu kana taa'itu maasa'e. Walaa dhugaa isin jira bara achiin gara kan jechuudha daabboodhaaf garaa itti tolchinaan haasa'e afaanitti tolnaan dhiira arsii jechuudha. Baaldii guddaa kana jala keettee ilmatta. Ijoollee shan gatee mana kan keetti gala. Quban qabu. Ijoollee gatee mana keetti gala. Haadha faata laa dhiira ta'e namaan dalagdu qo'ise garta qo'e. Fayyasaa inshallah. Eega xaartee xaarin ta'e lafa madini qo'e. Du'eetuma bada malee inshallah. Dhiira arsiitti ni heerume ligidaayaa biyya bira kutaa bira jala jala hoo isa malee wallaahi. A'uuzu billah. Maadaa kenna baa. Yaa gaafa dhiira arsii gaafa qalbii fuute jettee marii makiinaa isaa irra akkana luka saqqaltee deemta habiibti tiyya. Makiinaan fedhu qilee gala fedhu jinni gala quban qabu. Agartee? Teessoo waan keetti dhosse. Mul'atu? Teessoo dhosse teessoo jedhaa qaba. Yaa. Ammoo. Argitanii? Gabbiin agartee akka tasi ila sanuu surree isiin diratti ilaalee sanuu akka tasi lukkara naqattu mee akkana kan dhiira akkana qabu nakaa kun dhiira gartee dhiira makiinaa qabu. Akkana ta'ee gaafa kaan ammoo adagaa makiinaati maaliyyoodha. Makiina dhoohe gargaarsa guuraan nun jedha. Hooleeyyiin koomentii jalaa ammoo gisee ati gargaaruu diddiiqitti. Salamii deem maan gargaar gowwa doofa shaarmuxaa sin jetti. Osoo maal godhu makiinaa muka buuse yoo hin beekne qaramaa oofa makiinaa. Asitti bari baatee makiinaa seentemi. Awaa jara akkana mukukkuruun beeku habiibti ususukkumaa jechuun fuuldura kana baatee akka waan makiinaa isii ta'e osoo as seentee huccuuf jala gadi hin bunne kaameeratti fiidi. Alhamdulillah rabbi galan naa ga'u. Lubbu kaatee ani rabbi galan naa ga'u beekta ijoollee yaanii qaamaan lafatti wal beeknu fakkeenyaaf akka warra Faaxeen Dubaay illee dhugaa qabdi gaazii ofiitti guutti. Rakkoon kan warra Faaxeen Dubaay makiinaa ofii bitti gaazii ofiitti guutti. Waan tokko tokko osuma dhugaa dubbattu fiddee akkuma abbaa Abdallaa keessa buufta waan hin beeku. Abiibtii zabana kana moodeesii Ugandara deemte ta duraaniiti ati waan duraanii haasoftaa bara. Waa warra duraanii ka makiinaa namaa bitu ka laayisansii namaa baasu ka gaazii itti guutu ka mana nyaataa si geessu waa warra duraanii waa oduu oduu haasoftaan. Ka ammaa dubbadhu rabbi na haa nyaatu mullaa jaalattuun tana jechuu gandara olirra deemtee kadhatti hin qabdu bara. Shuu eessaa fuute? Maaliin daakuu dibattee waan obbaate qofa mukatti? Abiibti kootu kootu tiikeetti fudhadhu sirraa kafallaa yoo biyya ormaa deemuu dadhabde malee baara jira gara dhaalesee cidha garaati achi Dubaay masaan bakka fooyi gurguddan baara jira galgala achi deeman magriiba booda bakkeen paawudarii fudhatan bakkeen wanni nyaataa bakkeen mana kiraa tuni akka carraa kiraa kiraa manaa wallaahi bas beeti jaara maa fi sadii qaala shuu mumkin bukra ana rakkib barraa jettiin kaza anta kam haati ana kam khamsin ana aqulus baba mamat arrash ana shuf والله انا في 150 باسوقتي انا جدعان كذا ما في مشكله خلاص 150 انا 50 دولي. Jaartii biyya alaa ergatee jira. Taa'ee guyyaa lakkaya taa'ee akka waan Ramadan ji'a Ramadaana lakkayaa jirutti. Isiin tiyya muka keessa deemti. Jechuun kiraa kennettee biraa deemtee kabiroo bira illee dhayitee 50 itti guutti. Shuu yaani. Wallaahi rabbii kakadhe. Dhiirri ofii biyya taa'ee jaartii biyyaa ergu. An homa hagattii xuuxxoo tanallee waan ofirraa qabu rabbi natti fakkaatu wallaahi dhiifama naa godha. Hagatti matanallee waan ofii bukkoomee jaartii biyya irraa baasee nama birootiif kenne wayii na fakkaata. Dhiifama naa godhaati. Hagatti matana waan waa ofirraa qabdan natti fakkaata. Maal goota haadha faatee faateen ajmaan fi rikoodii takka takka si erguu amma kijiba fakkaatti. Takka takka rikoodii jalaa si erguu duutee baddi malee dalagoo ajmaan fi chaarjaa kana keessa duutee baddi malee hin baatu. Sababni hin baane maali beektaa? Madaaman galgala shaantaa ergadha yookaan immoo waan akkanaa jettee waa sababattee fiidee gabbaati. Baaratti tishtish godhattee deebiti. Sababa kanaaf hojiin fedhe bakka amma Sumayyaa jettu saniin gaafa dhume ijoolleen as keessa osoo duute baatee cinna osoo duute. Bara mana dubbisanii osoo du'anii nun dubbisan siin jedha qiyaama miknaatum ijoolleen kennaa ila amala badaa qabdu ijoolleen kenna maybe nyaata manaamneen affeerti sumni ittiin kennitu garuu faaxin teenna jechuudha faaxin teenna birrii 10 yoo ati kenniteef borumta lubbu halo salaam alaikum desee manni riba kaade osoo akkatti raftasila ganamaan kaatee bara uzubillah jetti kasalaataan salaatin waan biroote uzubillah jetti. ስለዚህ wanni isaan balleessee baangaalee jala deemu barbaacha seenaadha tiyya meeshaa Wannoo bar akkuma kunoo tiktookii kana gisee bananii itti kennanii jedhe takkumatu guyyaa kamisa kamisa arabni walitti dhufti. Tiktookii bira teettee gorogorti. Maali inni lubbuun qabeessaa sirraan kun televizyiinii wayyatte. Daati jettee dhiyaachuu daati taa'ee tiktook jedhii bani jettee. Tiktook jetteetti bante gabbuufti. Akkam godhamee amma eega gabbuuse laakifatti galchiti. Bakka kana tuxxa jettee humna bakka ida'uu fakkaattu kana kana gadi tuxxaa miti akkana gootaa miti booda raayitii san tuxxa jettiin bas salphaadha. Achumaan dhufti kaa arfaasee abbaa gammadaadha. Caammaa madaamii kanatti galchite. Ilaalti mana keessa deddeemti. Bus konkoota maal dalgatanii bultu haadha faatee gudii siin waa jedhu Na arganii na hin arganii. Daa'immanuma arabaa meeqa kamtu asirra baasu. Osoo tiktookii kana waan dheengata takka mana gannii keessatti argitanii miti. Daa'imman daa'ima arabaa bishaanii badee jechuudha. Otoo isin tiktookii goroggortu. Daa'imni arabaa bishaanii bade. Fooqii guddaa kanan ol kortee maskootii qulqulleessaa tiktookii lafa waraabde. Masalaaniin gubbaa sun si jalaa kaayyatti taata. Fayyaaddee hiyyaadde. Ati masalaanin boota waan jedha sitti olgoo sitti marage bar walamatti kana gabbaatee amma sadi taatee yookaan afur taatee jigaltiimi. Ani ifate hojii galle amma yoo bakka takka yaane maybe yookaan atilarra bareedduudha yookaan immoo jiraame aktiivii wayiitti harakaata qabdaa riskii natti cufuu dandeetta. Maal si jedhamee taa'e ba'u? Waan fi lubbiyyee laba qaamcattii gootanyaa ta'e takka ta'uu alee dalagoo baatee waliin taate jedhi isii wajjin gootanyaa wannadi oo baatellee bahiin dhufaa lubbuu isii nara laalin kaasu akka si biraa baati. Innaati achi boodan namichi baangaalii makiinaa karasiidaa ka bara 2001 kana jechuu ka yoo asii ulaa fuuldura dhabdu hin beekteera makiinaa ta'e nafta jala adda. Amma ijoolleen ta'e nama taate illee haa taatu xiqqishuu isii makiinaan 2007 2007 8 9 10 ka jaraa kun 2001 2002 cisma wajja kun affaname jedha. Inca qabte anchi akkanuma laattee gurrumaan dhageeffattee qalootti jetti. Atillee hin baata adduma kee. Booda isa tola kartan beektaa baara. Ee baatee dhuftee siree baatee wallaahi ilaale achumaan reefu isii wajji dhufnee mucaan gooddanyaa isii tokko asitti dabuusee amma galuu tarani jetti. An ummata akkanatti bade yaaki ummata jasba warabbi ummata baangaalii ajaa'aa kana afaan jaraa akka yaa'u macha magartee jirta billaalee. Ruuzuma galgala galgala inni baadhatee galuun san laalte ka qaaraadhaan ka yoo shinti beeti dhatti sa'a sadi teettu san. Chiini qabattee galtee Amma ka dhiira kennaa waliin abbaa manaa ofii waliin dhiqatteetiin babbareeddee wanna hin jenne kana baangaalii waliin gaafa wanna jettu laal xarraq jetti kiisingiinoo. I love you so much. Namni chiilii yoo bite silaa peestaalii akkatti rarraafatee galaan waan nyaataa bite bishaan bishaan jarri chiilii jaalala isaati harkaa butii saanduqa chiilii jala akkatti qabatee kun tilifoona. iPhone kun telefoona kun chiili. Ee badee lubbuudha eege kaayetti. Rabbi haa yaadu. Amma rabbi sodaadha ishii. Ishii rarraafadhaa ta'uu deema. Angara kiyyaa isin sabbare Muhammadoo biroo qilleetaa isi jala deeman hin beeku malee ani isin sabbare mee muudii of hin nyaatinaa gara rarraafadhaa deema saandushaa kana rabbiidha. Mee rabbee haadha faaxee namni mee namni saandushaa birrii birrii afurii xochee tana. Piizaa guddaa kanaa binnee nuti akkasitti rarraafannee deemnaan obboleetti kan amma gaazii isin godhe kuni chiili. Lubbu! Gara koorniisitti gara galle amma foogii guddaa jedhan achi deebi'aa jiratti. Faaxee saantushaa chiilee sitti baadhattu gaazii isin guutan nuun jetta bannaa jara faaxee. Ta'u ta'u bannaa. Inni dogoggoriin haasaa as dura sirrii haasaa turte kanneen kana Jamir Dubaay keessa.